Biyya jaraatu diigame. Birrii meeqan ijaarama bara? Wallaahi amma osoo mucaan sun argame ni ijaarra jenna. Amma waanuma qabnu waan isii gargaaru malee amma amma Namni biraan jiru mana kanaan hordoftoota kiyya wajjin isinii ijaaruu yaala. Dandeenya, family, ijaaruu fi mana isaa, mana haadha nama kanaa ijaaruu dandeenya. In mokkir. Aslii si waliin jirra, mokkorii yoo naan jettan ani ittuma seena, rakkoon qabu. Hin dandeenya. Warri TikTok illee as jirtanii, warri Facebook illee jirtan, as nama 600 jira, as nama 800tu jira. Dandeenya ijaaruu fi mana haadha isaanii. Namni haadha teessan jaalattan, haadha umrii waggaa 135 qaba namni kun. Hin dandeenya yoo jettan hundi keessan share godha. Hundi keessan copy link godha. Hin dandeenya. Jalfadii loonfaa hin dandeenya jedhaa jira moo hin jalfadii loo kami fuullee bareedu. Hin dandeenya. Wallahi. Ta'uut ግን hin dandeenya. Ee jetti ijoollee. Hin ijaarra jedhaa jiru. Isin Ameerikaa deemuu barbaaddan moo Kaanaada? Akkuma ani yoo rabbiin na tolcheetiin biyya kana biyya ijaaradheen qabu, mana takka hin qabu. Ani gabaa gaara keessa deemaa bahee maneedhaa ture. Waa takka hin qabu, waan daggalu hin qabu. Bakkuma silaa yoo inni na geessu sanuu yoo inni irraa osoo fuudhanii bakka takkaan nagaanii ijoolleen tun akka barattee naa guddattu barbaada. Amma umrii kiyya kana deemee biyya faranjii illee dalagadhu. Ijoolluma tana achi baasee an awwaale. Hundi keessan viidiyoo kana share godhaa, namni haadha qabdan, namni abbaa keessan jaalatan, haadha keessan jaalatan, namni 700 kun viidiyoo kana share godhaa fi please. Sababaa ati share gootu osoo namni qabeenya qabu tokko nama kana bira dhaabatee haadha isaatitti galchee haadha isaa sana irraa mana jijjiire, rabbi jireenya siif haadha kee irraa jijjiire, rabbi haadha kee rakkisini. Viidiyoo kana hundi kee share godhe hayyee. Arsii dhiyaatirraa kojiidha namni suni. Kojiidha inni, Nagawoo Muhammad jedhaniini, harka kiyyaan awwaalee jechuudha. Amma nama kasalaa jiru kanatu bilbila kiyya kenneef, ijoollee eltara baate. Bilbila kiyya kennaniif, Ameerikaa bakka ta'e irraa naa bilbile gurbaan sun. Ameerikaa irraa naa bilbilee, nama akkanaa hin beektaa naan jedhe. Namni akkanaa maqaan akkanaa baay'eedha. Kunoo nama suurama isaa naa ergiin jedhe. An amma suuraa kiyya yoo ergeef malee suuraa isaa sanii hin qabu. Suuraa isaa gannaa buufnan sabbaraa je'een. Sabbaraa je'eenii ibseefi jechuudha. Du'ee awwaallee jirra, du'ee awwaallee jirra, sabbaraa je'een jechuudha. Suuraan isaa isuma jiru san natti dhufe jechuudha. Harka kiyyaan awwaalee jechuudha. Akkanatti namni bakka argetti ima arga. Yoo du'ellee ni arga, yoo jiraatellee ni arga, amaanaa rabbi isaanitti haa ta'u. Haatteen osoo bootti ijji isii badee gabbahuu dadhabdee jirti. Rabbuma yoo sodaate, yoo jiraate rabbuma isaa sodaate, rabbuma isa uume sodaate, bilbilu mallee hin jirama jedhee, hin jira mallee osoo nuun jedhee waan guddaadha. Isiniin jedha, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Yoo hafte kaa Doktor Aslii, maaltu hafe? Maaltu hafee dubbii? Isinuu fixxanii. Ummata kiyya dhageettanii, ummata gaariif qaalii dhageettanii, waan isaan jedhan kun dhugaa rabbii isaanuu sa'a kanatti nama haadha barbaadu miti. Isaanuu nama silaa kaddamanii nama gargaarsa barbaadutu haadha kiyya na jalaa rakkateera. Nama silaa bade jedhanii barbaadantu obboleessa kiyya na jalaa bade jedha. Addunyaan faallaa isinii galee miti. በጣም የሚያሳዝን ነው wallaahi, baay'ee nama gaddisiisa. Kanaaf hundumti keessanuu akka rabbiin obboleessa isaanii kanallee hiruuf, akka rabbiin haadha isaanii isaallee ammallee fayyaa dheeressuuf, akka isaanillee yeroo gabaabatti yaada muraada guutee fi yoo biyyi faranjii kayrii isaanii qabaatte gara kayrii, yoo biyyi faranjii kayrii isaanii hin qabaanne namuma haftaamii tokko Ee wallahi. Kan sponsor ta'eef asirra haadha isaatitti galchu rabbi hiruuf du'aayii godhaa fi Inshallah. Warroonni akkaawuntii jettan immootu lakkoofsa isaanii asirratti isinii maxxansa, afaan immoo isin itti maxxansa. Duwwaa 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 20 11 24 23 65. Mobaayilii kana qabdanii? Xiqqoota. Guguddaa akkana kana waan bitatina. Guddaa kana naakkaan. Mobaayilii ergisanii duuda hidhatanii deeman. Shuftu isin iPhone fi Samsungii waliin filattan. Laalaa mee abbaan keenya kun mobaayilii isaan qabatan. 65 20. Garaa isin haa nyaatu. 65 20 akka. Akkatti mobaayilii maatishiin duuda hidhanii deemanii, wallah. በጣም ያሳዝናል. Argaartanii? Argitanii, rakkoo waan nama hin goone hin qabdu bara wallah. Nama isinii kana waan bitattan. Suudaan irraa fide haga ammaatti asitti eega dhufe. Amma wanni an dubbachuu barbaade, gaafa achi jiru haadha xiyyaayuu gargaaraa ture Suudaanitti. Huccuu waa hodha. Uffata waan anna asitti huccuma sanillee hodheetiin dargachuu dadhabne. Waa takka namni nama gaafatu hin jiru, namni nama dubbatu hin jiru. As magaalaan tun dalagallee nama duraan biyya kana qubate malee amma eega nu dhufnee eega Suudaan asitti gad naqame kana rakkoo guddaa keessa seennee jirra. Gargaaruu dadhabee haadha tiyya san akka duraan gargaaru san gargaaruu dadhabee. Lakkoofsa isaanii himame. Lakkoofsa keessa nutti himu. 11 kun asirra jira sii baasu. Afaan maalitti himaa sammuu qabdanii? Duwwaa hin beeku kiyya miti. Beekin. Kiyya himaa jira bar. 0020 0020 11. Baay'ee. 11 24 11 24 kunootidha. Lakkoofsa isaanii 0020 11 24 23 65 20. Lakkoofsa kanaan bilbilaa fi hundumti keessanuu. Irra deebi'isa jira itti ergi. Qabadhaa, irra deebi'a. 0020 11 24 23 65 20. Maqaan keessa eenyu jetta? Abdulmubiin Shee Abdurrahmaan. Abdulmubiin Shee Abdurrahmaan. Abdulmubiin Shee Abdurrahmaani maqaan isaanii. Akkasii umriin keessa meeqa jetta? Umriin kiyya 60. 65. Ayyaaduma kiyyaan kakaa'e malee 62 illee ni ta'a. Waxaati. 63. Jaartii lamaffaa isinitti himu. Haadha faata isinii fuudhu. Haadha faata beektanii? Haati faatee na kabaltiin. Jechuun amma maaltu jira beektanii? Haga tokko rakkoo kana isinirraa itti qorra kana qorre dhufaadha. Laame akkanumattuu tamana jirtu tanarraa itti jira. Qabsaayaan dubartii fuurdaa ijaarratan jedhanii. Beektee akkatu dhabame malee silaa bareedaadha. Lammaffaa kana. Yoo tole akki jedhe gurbatu waan jedhe. Birrillee hin qabdi namni. Gurbatu iyyuu abbaadhaan waan jedhe. Seenaa inbox naa godhe, seenaa duula. Hayyee. Abbaadhaan waan jedhe. Warri gargaaruu barbaadan lakkoofsa isaanii irratti dawwalaa fi warri lakkoofsa isaanii isin darbu karaa keessaa inbox naa gochuu dandeettan. No problem. Rakkoo miti. Midhaantu tole beektaa, mishingaan akka malee tole. Kanuma baala laaleeti. Baala kana laalee abba biran natti fuudhi jee. Yaa ilma koo jee, yoo alkafraa roobe midhaan kafirii godhe. Midhaan kabirraa yoo alkafraa roobe sii miti anuu ni fuudhaa jee. Yoo alkafraa roobin haatetuu hin deemtii. Tana bira jirtuu deemaa jirti. Rakkoon amma keessa jirru kana jechuuf hin siin jedhe asliitii. Rakkoon jaartii biraa haadha faaxee dabaluu miti. Tamanaatu manaan ariisaa jirti. Tamanaatu ari'aa jira. Mee akkamitti ta'e, yoo doolaara hiitee dhufte immoo wayyaadha. Doolaara hin qabdi. Kanaan baay'ee walitti dhiyaanne hiriyaadha. Doolaarri bira ciisa. Haadha faaxee akkanuma du'aayii godhaafi. Isiif maakillee akkanuma du'aayii godhaafi. Akkanuma naa. Maakillee hin beektanii? Maakiin sun cimtuudha maakii. Asirra galtii bara. Asii miti, kun kaartumitti illee beeka. Wallaahi. Qabsootuudha, isiin qabsootuudha, nama seenaati, nama qabsooti. Sirra isiin irra beekaa jiru gaafa ishee doktor. Maaliif jennaan, Amaarri gaafa isiin gaafa siyaasaa gaafa Jawaarsan Amaarri yoo isiin Amaariffaan asii isiin gad dhiifte, yaa Rabbi, Joohar maali miti, isii kanatu Joohar caala jedhan. Baay'ee sodaatan. Amaarri baay'ee sodaatan. Mucattiin afaan Amaarallee hin dubbattu wannummaan xiqqoon tun. Waan xiqqishuu bara waan xiqqoo takka. Yoo maal argee bari, yoo inni ittillee argee isitu na yoo na irraanfatte malee hin argaa, yeroo hundaa'u ni arga. Makii. Maakii ni arga. Akkam bareedduu sila. Bareedduudha maan taatu isiin, insha Allah intala eebbatii, Rabbi haa eebbisu. Maasha Allah. Namni jaarsaa osoo waan akkasii sanniin fuudhee buna namaa dhaabde. Durgaa manguddoon biyya keenyaa waan xiqqoo akkasii fuudhani. Dur. Jaarsa tokkotu akki jedhu. Hoggii waadhaaf nama walgahee baay'ee walgahee kanaan, dubartii gabaabduun fuudhina. Dubartiin gabaabduun hin taatu. Dubartiin gabaabduun fuudhina jedha. Dubbii ijoollee isaa bira ga'ee gad jedhee raawwate, dubartii gabaabduu fuudha. Dubartii gabaabduu fuudha. Ijoollee isaati. Maaliif? Waa hunda qabdi, malallee qabdi, waa hunda beeyti. Isiin bareedduudha. Ijoolleen dubartiin gabaabduun sin rakkiftu. Mala itti si bulchituun qabdi. Akkasitti Rabbi eebbisee, Rabbi si haa eebbisu. Wallaahi Oromoodhaaf isiin akka isii osoo sadii afur dhalatte. Sila. Yaa Rabbi. Bareeda ture. Bareeda ture. Bareeda ture. Akkasii. Takkittii taatemi. Takkitii taate. Wallaahi isin bar Joohari malamma taate. Joohari mataa. Joohari masi. Tiktookii qabdanii akkamitti akka bara? Qabu. Ijoolluma biraa ilaala. Ijoollee irratti ilaala. Ijoollee biraa laatanii? Tiktookii gaafa telefoon argadhe bana malee tiktookiin qabu. Maayii kana waan biraa keessa jirti bara qabsoo dhiirte hin dhageenye. Arge. Ijoollee Wanni amma isin irra jirtu sun sirriidha. Haa ta'u, kaan baastee kaan hin buusini, tokkuma keessaa haa jaalattu, tabarakaa rabbi si haa taasisu. Qabsoo galtee jedhanii komataa hin amma namoonni baay'een makkiin qabsoo galtee jaalala keessa seentee jedhan. Namni hin jaalanne hin jiru addunyaa kanarratti. Abbaan fedhee qabsaa'aa fedhee yoo ta'e jaalalti uumama rabbiiti. Garuu maali gurbaa raafuu maali jettaniin tokko fa'aa kan biyya jiru. Raafuu miti, raachuu. Raachuu. Edaa isin feematoota hunduma beeku. Sanii miti. Ibsishaa tokko hin beektanii kan mataa kana diimessee. Diimessee.